Kanas akkasumatti itti fufnaa jechuudha. Page setup jennee selecting goona heading tuurra keenya sana booda nambaringii kenninaaf. Gaafa nambaringii kennitaniif akkuma jenne gubbaarraa itti fufuu qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf 1.4 jennee yoo biraa hafne wanti inni godhu hin jiru. Fakkeenyaaf space goone umtuu wanni jijjiiramu hin jiru. Amma select hin taane jechuudha 1.3. So 1.4 kun deebi'ee dhufuu mala. Kanaaf isa kana akka inni akkas hin taane gochuudhaaf as biratti point gootanii space gootu. Sana booda formattingii gubbaarra jiru san fudhateetuma dhufaa jechuudha. Fakkeenyaaf warri wal fakkaatan yeroo tokko select ta'u jechuudha. Kanaaf lakkoofsa yeroo itti kenninu hin dogoggorruu jechuudha karaa biraatiin. As biratti immoo wanti akka tasaa isinii ibsuu barbaadu yoo jiraate 1.3 kana jala waan lamatu jira. Page setup fi page background jira. Akka yaada kootitti kun isin akka barbaadanitti sirreeffachuu dandeessu. Fakkeenyaaf yeroo research hojjettan researching keessan objective lama qaba, general objective and specific objective jedhee jira. Objective of the project heading 2 yoo ta'e numbering isaa fakkeenyaaf 1.3 ta'uu danda'a. General objective fi specific objective immoo maal ta'u mata duree xiqqaa objective jalaa taa'uu jechuudha. Kanaaf gaafa mata duree sana kennitaniif maal gootu dursa select gootu mata duricha sana booda heading 3 irra keessu. Fakkeenyaaf kun general objective dha jedhu. Heading 3 erga keessanii booda 1.3.1 achi jalatti mata duree jalqabaate waan ta'eef jechuudha. Isin akkasin barbaachisetti 1.4 irra ta'uu danda'a. Gaafa 1.4 irra ta'e 1.4.1 jettanii itti fuftu. Point gootanii space gootu jechuudha akkuma jennu. Ofuma isaatii select ta'e jechuudha gaafa irratti click goonu. Ammas inni kunis mata duree as jalatti jiru ta'ee isa xiqqaa kan lammataati. Saniif isa kanallee select erga goone booda heading 3 irra keenya sana booda as bira dhufneet 1.3.2 mata duree ittaan waan ta'eef space gootu sana booda kun lamaan amala wal fakkaataa waan qabaniif yeruma tokko select ta'u. Warri kun garuu select hin taane. Sababni isaa amala kanaan wal fakkaatu hin qaban waan ta'eef. Kunniin heading 2dha, isaan kun immoo heading 3dha jechaadha. So akkanatti sirreeffachuu ni dandeenya. Mata duree kamuu nambaringii isaa eegdanii haala bareedaadhaan akkanatti sirreeffachuu ni dandeessu. Nambaringiin isaa akkanan isinitti agarsiisu kanatti yoo isin hojjechuu baate viidiyoon waa'ee nambaringii MS Word irratti hojjenne waan jiruuf dhaqxanii ilaaluu dandeessu. Eessa arganna kan jedhuuf viidiyoo kana jala description jala isinii kaa'een jira linkii isaa irratti kilik gootanii dhaqxanii ilaaluu ni dandeessu. Mala baay'eedhaan nambaringii kennuufii waan dandeenyuuf jechuudha. So haala kanaan erga sirreeffannee booda kan biraa chapter 2 qaba asitti. So chapter 2 kanas heading 1 irra keenyaa jecha. Sababni isaa amala wal fakkaataa chapter 1 waliin waan qabuuf. Then mata duree guddaan chapter 2 jala jiru generating random text jedha. Isas heading 1 irra kaa'an. Sana booda chapter 1 irratti 1 jennee jalqabna iddoo kanatti. Asitti garuu 2 jennee jalqabna. Tuqaa gootanii space gootu. Nambaringiin isaa ofumaa isaa sirrateera jechaadha. Gaafa ol baatanii ilaaltan waan inillee select ta'eera. Isa tokko irratti yoo kilik gootan amala wal fakkaataa warri qaban hunduu select ta'uu jechuudha wanni namatti tolu. Sana booda akkuma dura jennee spacing gidduu kana jiru waan baay'atuuf isa kana asirratti kilik goonee as bira dhufnaa sana booda remove space before paragraph. Yoo space isaan gidduu jiru ilaaltan 1.5 dha jechuudha. Garuu chapteriin yeroo baay'ee research irratti haa ta'u proposal irratti page haaraa irraa jalqaba. Yeroo baay'ee namoonni research hojjettan enter gochaa deemtu. Sun hin barbaachisu. Enter gochuun hin barbaachisu jechuudha. Kallattumaan isa kana page of danda'a irratti dabarsuun hin danda'ama. Akkamitti danda'ama? Bakka kana chapter 2 kan jedhu kana duuba irratti click gootu yookaan as gidduutti osoo hin taane chapter kan jedhu kana duuba irratti click goona. Sana booda control shift fi interii tuttuu jechuudha. Control shift enter yoo gootan page ittaanu irratti darbaa jecha. Iddoo kanatti maaltu uumame? Fakkeenyaaf advisorri keessan enter gochuu keessanii fi akka namni gadi dabarse kanatti dabarsuu keessan akkamitti beeka isinitti fakkaate? Home taabii keessa seenet ishee kana on godha. Show or hide ka jedhu kana. On yoo godhe iddoo kanatti column break fayyadamne jechuudha amma nuti. Gaafa enter gootan garuu akkamitti mul'ata? Laala. Enter yoo goonu akkanatti mul'ata jechuudha. Asitti interii tokko fayyadamu keessan kan mul'isu. Kanaaf wanti isin gochuu qabdan enter osoo hin taane control shift fi interii dabareedhaan gadi qabdanii akka kanatti gad dabarsuu dandeessu jechuudha. So haala kana erga dabarsanii booda ishee kana dhuftaniituma asuma off gootu akka isheen baddu. So chapter 2 jalqabnee jechuudha. Chapter 2 dha olis amma space wayiin jira baay'ate waan ta'eef as bira dhuftanii akkuma dura jenne remove space jettuun. Sana booda chapter 2 kana keessaa kana qabna. Inni kun akka tasaa ta'ee garuu hiriirri tekstii isaa bitaarra waan jiru fakkaata. Paragraafii garagaraa waan ta'eef akkanatti kan mul'atu. Garuu
wantoota paragraafii tokko ta'uu qaban yookaan barreeffamoota paragraafii tokko ta'uu qaban akkasitti sirreeffachuu ni dandeessu. As bira dhuftanii fakkeenyaaf as biratti kilik gooneet backspace kana booda irraa space goona. Haala kanaan hiriirri isaa yookaan alignmentiin isaa justify ta'ee ta'a jechuudha. Dura waan sirreeffanneef isa kana jechuudha. Irra deddeebinee Times New Roman 12 naa godhii garanatti jallisii garana jallisii kan jedhu hin jiru jechuudha. Yeruma tokko sirreeffannee waan ta'eef sana booda nuti amala sana wal fakkaatu qofa itti himuu danda'uu qabna jechuudha. Mee kallattumaan gara chapter 3 adeemnu. Chapter 3 irratti tables nan qaba. Isaanis formaat gochuufi jechuudha. Tabiliin immoo formaatii warra kaawwan irraa adda waan qabuuf. Kanaaf chapter 3 ammas heading waan irra keenya. Inni kun immoo chapter 3 jalatti mata duree guddaadha. Isa kanas heading waan irra keenya. So akkuma dura jenne chapter 1 if 2 irratti mata duree gurguddaa chapter sana jala jiru 1 2 jennee jalqabne kan ammoo maal jenna 3 jennee jalqabna jechuudha. Haala kanaan gaafa irratti kilik goonu chapter 2 fi chapter 1 jala jiran akkuma duraa sana select ta'uu jechuudha. Ol baatanii ol ilaaltan select ta'uu jechuudha. So amala wal fakkaataa waan qabaniif. Kanaaf space kana gidduu jiru balleessuuf ammas asirratti click erga goone booda as bira dhufna remove space jennaan. So ammas inni kun full of danda'a irraa eegaluu qaba. Kanaafu enter osoo hin taane kan goonu control shift enter. Isaan kana sadan wal faana fayyadamuu dandeenya jechuudha. As birattis space ni hafa waan ta'eef remove gochuu qabna. Xiqqoo ol nu siqa bareedaadhaa ta'e jechuudha. Inni kun immoo akkuma dura sirreeffanne egaa boodiidha waan ta'eef boodiin amala wal fakkaataa qabaa jechuudha kan hundaatu. As biratti ol ilaaltan Times New Romanidha 12 foontiin isaa jechuudha. Kan biraa waa'ee teebiliiti. Teebilii irratti yeroo baay'ee spacein isaa nu jalaa bal'achuu mala teebiliin guddatee gara peejii taanutti faa darbee nu rakkisaa yookaan immoo gara naanfaa bal'atee nu rakkisuu danda'a. Isa sana resize akkatti gochuu dandeenya yookaan immoo isa kana qabnee bakka barbaachisutti odoo gadi hin dhiisin akkasitti sirreeffachuu dandeenya. Garuu immoo space gidduu kana jiru yeroo baay'ee Universitonni akkuma jenne egaa seerota mataa isaanii qabu. University baay'ee laaltaniirtu yoo ta'e spacein barreeffamoota kana gidduu jiru teebilii irratti 1.15 jedha. Callistanii akkasitti irra dibdanii hunduma select gochuu dandeessu. Yeroo tokkoon select gootanii hunda isaanii filachuu barbaadan garuu mallattoo pilaasii kana bira dhuftu as biratti irratti click gootan teebilii sun guutummaatti select ta'a. Sana booda home tab keessa dhuftanii as biratti line in the paragraph spacing ka jedhu akkuma yeroo paragraafii space isaa sirreessinu sana click gootu sana booda 1.15 ilaala 1.5 irra jiru hagana bal'ata 1.15 irra jiru immoo hagana bal'ata jechuudha. Akkasitti iddoo qusachuu ni dandeenya. Kanaaf teebiliin yeroo baay'ee 1.15 ta'a. Content teebilii akkamitti sirreessina kan jedhu waa'ee teebilii irratti viidiyoon hojjenne ammas jira. Linkii jala gadi buutanii ilaaluu dandeessu yookaan descriptionii keessa linkiin keenya jira waan ta'eef gadi buutanii ilaaluu dandeessu. Select gootanii waan sirraa'uu qabu. Boolde waa gochuu waan akkasii yookaan immoo teebilii kana akka yuunivarsiitiichi sin ajajuutti sirreessuu dandeessan. Teebilii irratti gaafa click gootan table tools kan jedhu gubbaa kana irratti ni dhufa. Sana booda dizaayinii isaa keessa seentanii hundi isaaniitu maqaa garaagaraa qabu. Saniin maqaa sanirra kaa'uu ni dandeessu jechuudha. Maqaa yuunivarsiitiichi keessanii itti fayyadamu formaatii baay'eetu jira waan ta'eef. Ana ammaaf akkanumatti dhiisaa jechuudha. Kabira teebilii kanaaf kaapshinii galchuu ni danda'ama. Viidiyoon waa'ee kaapshinii teebiliif galchuu maal innis jira. Linkii jala gadi buutanii ilaaluu dandeessu yookaan playlistii tokko keessa waa'een MS Word jira dhaqxanii ilaaluu dandeessu jechuudha. So haala kanaan sirreeffannaa jechaadha. Teebilii hundumaayyuu akkuma amma jenne select goona. Select erga goonee booda home tab keessatti deebinee line in the paragraph spacing isaa 1.15 formaatii haala kanaan xumurattanii jirtu. Kan itti aanu peejii galchuu linkiin ni jira waan ta'eef gadi buutanii linkii isaa dhaqxanii ilaaluu ni dandeessu. Viidiyoo kana waan daawwattaniif galatooma. Hiriyoota keessaniif ni fayyada yoo jettan share gochuu fi hin dagatina. Warri haaraa taatan garuu subscribe odoon goone akka hin baane isinii jenna. Nagaan tura.